Dhuftee gaa'eraa keetiin jaarsa akkasii sumbiraa illee gammachuun himattu isaatiin. Maaluma waa'ee fayyaa keessee taa'aftu? Annaatu haftuudha. Lakki ana tajaajila qabdi. Yaa abbaa ati waan dura deessite waan zamana kuntu jaalalli hin jirtu naaf jaarsa kan jirtu jaarsa kan akka dalayyuu na laala malee takka akka jaartiitti na laalee hin beeku. Yoo sin dhageenyus. Usiinsiin. Halkanii guyyaanii fiiga ayyoomiin harabaa fadhee hojjetee jireenya koo fooyyeffachuuf jedhee jaboon obsaan tattaamalee edeeda jireenyaa yaabbachuudhaaf hidheetiin qe'ira qaqqaabatee. Simbanu hati meesa jirti. Magaalaa kutte. Magaalaa arribaan kaasin deemuu eegalte ammas. Lakki abbaan ittiin deemtee bara. Akkasii waan nyaatan gootanii duba. Magaalaa hin fidaa jettee kutte abbaa. Nyaata magaalaa kana na barsiisanii si biyaateetis bakkuma isin nageessanii ilaalaa atoo karaatiin deene. Lakki dhaqeetiin. Waa hirriba kanaatu saallee na wallaachise. Laal atis obboleettii teegartee mi tujjaareerumte barnoota keetti cimeensin jiyaan talatiyya. Tujjaareesii harkatti san caaluun seerumsiisaatis. Manumanaa taa'ee barnoota keetti jabaadhaan talatiyya. Ayyee abbaa. Sis tujjaaran signaalee tujjaaradhaan kaaqanaman barbaanne an talatiyya. Saniifin si kanna barnoota keetti jabaadhu. Ayyee abbaa. Ayyee deemu hojjedhu waan hojjechaa jirtu. Deemna raammaa. Maaltu laala doosa? Maal dhuftee bakka? Eenyu? Hai, ati dhufe? Ana dhufe bakka. Seen. Maanoo jirtu? Magaalaa kutte. Abbaanoo? Mana rafu jira. Namu jiru siifi abbaa malee. Nama jibbisiista nuusin. Hoggaatu nama jibbisiistan hoggaatu maal jechuudha? Dhaabumee ati boodaan si hojii haasa'u abbaan kun gaddaatee. Anuu na hojii haasa'uu keetirraa hajaan qabu. Namni akkanumaa meemmaus abbaa maal isin dhageessu? Anaa sii dhufe ganamaanii ta'e kaalafa. Yaa intalatiyya. Hai. Meeti maal nuuf iddeerra? Kai. Olkee abbaa. Anaa sii dhufe ol siqi jigfadhu. Ganama kanaan eessaan haa dhufu. Kophaa dhuftee jaarsa keetoo. Hambaanta. Jaarsa keessaniin baara kaan talatiyya. Yaa abbaa. Tasayyida daadhii simeeti jaarsaa.
شانتا خنو مالك وامات نمدبنا خيان تلتج مالك فيتي مخينا بتدار أبا دوراني ستي مالك أبجتين نقول قرتي الراس مالك في الدين دفتي شانتا قوتونكم مالك أي شوفيتا ساتيكم أكمي جرتو صون عن الجنة صون جاو ننقافن أكمي دفتي صون عن الجنة مالك في الدين عن جتاتي هنا كمي جاد سابا دلهم تسرق قطوش شان تلتي نما بريرتو مرتي صبر أكاتي جمتشو نما نخين خنان على التجرات مناما أركض بريان تلتي جلال كذا إني مال فيت قالي تجي سينجون دنين دقيا سنون دم مناما أركض جلال كمتي ونجيس قافد نجي خنا تعالوا برجل تاتي يا أبا أتي وان برو ديسي توان زمان كنتو جالتي هنجرتونا في جارسك هنجرتو جارسك يا كدلي دون لالا ماني تكاك جارتي كنا لا جالتي هنجرتو تكاك جرات جارتي نلالين بيا وسين سينجي انت تيو سندقين وسين سينجي وانا كنا كم سجل فرتي أزود هاي يوس دقيزيو خقوبتي بيها إتخاذ وتني بيت أنا خقوبتي بيها أس أفهم وان دفتي بس بيها فاتك تبلا خي مفعول بخي خنا دولادين خي سينجي فعول بخي خنا دولادين كيف بدتي انت لما نجي عملنا ناتي سوبر ليس دفتي جارسك كذي سنبرتي نمني روحي متى تنافري بنا خافتيتون جانا ما دفتي وان تك متيو سنتي ساسويتي بكدو جالجيم غرفتي تدوراني سنكيستاي هم كجارسك كيف بس فودتي مار جانا ما ناشوتي أوه تنافري بك جانا خاص تنو جارتين تنو يسوع خدتي هذا بتاعهم تقول لي زيتن dhuftee gaa'iraar keetiin jaarsa akkasii sumbiraa illee gammachuun himattu isaatiin dongisuma takka illee gammachuun qabdu. إنتن مالما وايخ يا حسين سنجيل أكان هتيجي كمان هفتة هفتو وايخ يا حسين لو بتكرر لما سدين سي مجرم naati waftuudha anaati toftuudha لكي أنا تجارس قبضو تفتولا أنا خافتون nadageessaa bareedduutiya wantini mana abbaa xiyyaa taa'u jiruuf ani kaayyoo qaba baradhee galma ga'uudhaaf hin taa'u jira malee hafee unkaan jaarsa dhabeetiin sii galtee bareeddu way barnoota maal jettee barnoota ani sanga kiyya barnoota baradheetiin jirani beektaa hanganaadho garuu dhalaan mana abbaa isii ama diidama amma soddom hin teessu warrarra ni heerumti carraan sii dhufnaan heerumi na agarsiisime akkuma kiyya kanatti nadageessa ayyoon heerumees tujjaara sammuu qofootirra miskiina sammuu qabuun heerumaa nama jaalalanaa kan miskiina jaalalanaaf kannuun heeruma malee akka kan keetii kanatti tujjaara heerumee si galtee kanan kabaje akkana hiraariin solloqee mana keenya deemuuf miti si galtee. Silaa ammaati na arrabsuu keetti sitti nafne isaa na arrabsitee duute. Mee amma dhaabichumatti waa'ee keetiiti mee muummaan eessa jirtu muummaan barbaada dubbiin itti nutti meeshaati yoo takka eegalte wooma kee kanarraa fi woomoonni Ummaa faansi qoomtii hundaa maal na dhagoo akkam maal jechuu keeti naan galle akkam yoo na dhageesse akkam maaltu narraan bee waan haarayaan uumeera. nadageessa torbaanuma dhalaan jaarsa jalaan sokkiti torbaanuma sokku jirtaa bara akka xiyyaa kanatti taa'iti kabajaan mana keessan taa'e baradhu ayaa. Wayii bareedduu eenyuun sokkisiin jee sokkaan dhufee akkaan sokki maaliif beekte sokkaan dhufee siin jeemu niin dhufee siin jeemu maaliif dubbii kaan dhufee osoo hin beekne kanumatti himee dubbii walitti hin laaqeen. Hayyee amma naa galtee dhiifamudha. Eega sokkaan dhufiin wal taanaan siin jee wal taan eega sokkumaan dhufe. Yoo sokkaa dhufee akkam na goota sila ati obboleettiitii yaami yoo sokkaa dhufe walleen naarii taa'u akka yaadaa. Akkasii Lakki sinariyoo. duboo maadii silaas yoo sokkaan dhufee wal taanaan. Warra keenya maqaan balleessin jechuu kiyya malee ambiraatiin miti. Amma mee cuudhaan firaa jijjiirra hojii gurraacha sana firaa baasaati dubbiin irraa. Wayii tujjaara yeroo rakkoodha. Wayii rakkoodha. Miskiintichuma kana eegaan barumsa kiyya fixadhe booda daftaraa fi qalama malee waan takka hin qabu daftarumaa fi qalama sararra barakaa keessaa haafu. Abbaan kiyya silaa horii jaa horii malee maal beekaa miti. Abbuma kiyya kanaan sossobee miskiintichuma kanaan naarra jira kana kabaju.
qofti ati tun dubbiin ifattu gisee takka siin jaallama gootee nama deebista. Ati obboleettii xiqqoo dhaame xiqqishoo arraba kee kana si keessa. Umriin na xiqqoo malee sammuuti akkasi caaltu ni beekta. Habibti meen irraa qabbanaa eegabbuyi. Maan dhuftee? Deemban irra. Maan dhuftee? Gawwaan maan dhuftee uumeetti. Namni dheeraan illoon gawwa. Sena. Jamal fayyaa qabaa akkami? Abbaan fayyaa qabaa mi? Fayyaa qaba wallahi. As jiru nama jiru. As jira. Ayyee. Akkam nagaa as jira. Wanta jaartiin keessa jirti? Zaamii kan dhufte? Tooru maasrii kana dhufteerra. Ayyee haasaa. Dhufaniisi. Eenyu Dhufan. Boonaan dhufee. Boonaan dhufee? Ajaa'iba. Yaaboo maalumaan jaamu? Kaasi hawwatti machaa maali inni hin beekaman. Naqaan jite jaartiin jedhu. Kaasi rakkoo qabu nama beekamu guddaadha. Abbaa naa dhufee bare ana boonaa dhaabur. Yaa boonaa hiyyaa ilma Akkam wayi abbaa akkam nagaami fayyaa manumarraa dhufee bare. way akkana na dhuftaaree ittiin himtu ijoolleen kanatti dura ittiin himtu Yaa wantumaan hime micoon na wajji dhufne jennaan na dura deemtee dhuftee beektaa? dhiifa mana irraa eegaa margeetaa itaa Taa'ima. taa'ime eessaa dhuftee ilma kiyyaarraa Dalagaa dhiiseetiin dhufe kun abbaarraan kana ni gartaa? maaliif dhufte dalagaa dhiiftee natti himtu chuma teessee natti himtu Kunoo koolaniin barra firoomsaa wajjin wal dhabee itteetuma dhufte ammaas mana har'aas dhufte gaafa nu dhiyoo sana torbaan tokko dura galchineemi. Kuntukeetiin si deebisa anaa badii qaba ka asitti bireen isu jiraa ilma kiyya Meetti dubbadhu haa yaabbaa yoo dalagaa dhiiseetiin waamee godhee dhufe yaabbaa. intal kuulanii intal kuulanii siin jee intal kuulanii Intalli kullanii abbaan si haamicha. Abbaan si haamichira. Abbaan si haamichira. Siitos keessa jirti jeerrafti jettuun yaati. Tarmakka. Haa intal koggali boodanaa rabsitaatiti maalidha. Akka xiyyaa kanatti hafuu feeta. Kottu nafi ni gad jaarsa keeti ni gad. Deem jaarsuma keeti gad. Deemni Isin abbaa waan takka badii qabu waan takka balleessitu jiru abbaa. Talmatana deem talmatana naamni yaaduma intal kottu akkamitti nama Ishee gaari. lafa deemne takka akkamitti lafa ooftamu nama takkaa lafa hin deemne akkamitti lafa ooftamu mee maaliif manaa kaasee si fide oduu inni dalagaa qabu meeshaa kana fudhi jedhama yalla ammaan tana mana kana si argin fayyisi hin jee mana jaarsa keetii natti dhufee irra booda si Abba, ani si yaaddeetii dhufe Ana booda isin dhufte ni qal'aa naa jabeesse tummaan amaanaa naa jabeesse Abshir ayyee. intalatti naa jabeesse Ayyee. Ana mana jaarsa laala dhaqe ana booda mana kana dhuftee qabeetiin si qalalaal Hayya galatti Jamal. si galee Abba, rakkooti yennaan hubaddu waan takka naaf hin beektu. An isiniin laaluu dhufe, an sokkaan dhufne, an dhiiseen dhufne. Saniifuu amma booda yoo isin waan takka taate yoo nan isin bira dhufe naafi. an si yaaduu keessan tujjaara si kanneen antalatti awwaniin tujjaara si kanneen si yaaduu tujjaara si kanneen dukkana keessaan ifa si baase ichi dhuftee irra booda intalatti yaamti si beek intalatti yaamti jeetiin aalama baasee si hima Abba, amma wamuun taafuu an bikkaan jiru du'aa naa godhe. Du'us jiraadhus du'aa naa godhe. odoon jiru duutaatu Du'aa naa godhe. Tujjaara kan ijee tujjaarri nama qabiinsi ta'e an dalayyuu bar. Mee ilaali fuula miidhimee argame jaarsa keenya qabateen darbeemii siin jeesii waan as tuuleen biyya sareessa wayin talti maqaa